أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الشيخ سلطان سراج فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaan dhagahamaa jiru. Har'a guyyaan guyyaa eebbaa, guyyaa gammachuudhaa, guyyaa firii ilmaan keessanii, laffaatii ilmaan keessan bara guutuu itti ba'an arguun dhufne waan ta'eef, inshaallah guyyaa gammachuun keessa nuuf guutamtu, guyyaa naamusaan kabajaadhaan sagantaalee asirraa deemtu hundaa'u inshaallah dhaggeeffatu waan ta'eef, mee warreen naamusotaa inshaallah ijoollee abbootii maatii inshaallah tartiibni osoo godhamee bareedadha. Keessafuu har'a guyyaan ijoollee tanaati. Meeqis akka warri gamana jirtan kun inshaallah ijoollee tanarraa akka bana laaluu barbaannu waan ta'eef tosha bana warri gamana jirtan. Ijoollee jalaa akkana siqa warreen keessummoota taates inshaallah xiqqashoo akkana uumamaa inshaallah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan. Ilmaan keessan akka babbareedu kana inshaallah namni kun hundi daawwachuu barbaada waan ta'eef bakkuma teessan irraa inshaallah daawwadhaa. Hawaasa keenya gaa hedduu Rabbiin nu heddummeessee, Rabbiin nu guddise, alhamdulillahi rabbil aalamiini, bakka taa'u dhabee namni dhaabbataa jira. Kanaaf inshaallah dhaabbachuu keessan irrattis inshaallah adulee Rabbiin xiqqoo nurra qabaa jira. Mee alaa kulli haal yoo xiqqaate ilmaan kana inshaallah banaa keessa akkatti halaalu, hawaasni halaalu inshaallah haa eebbisu. Ilmaan kana eebbisuu dhufne, ilmaan kana gammachuu isaanii arguuf dhufne waan ta'eef maatiin inshaallah jazaakumullahu khairan gissa kan qalal irraa jaamee qalal irraa jaa obboleeyyan keenya irraa kana meeshaa ijoollee irraa nama akka baa inshaallah ijoolleen isaanii akka gaarii gammaddi waan ta'eef akkas inshaallah hanga reefuun tanaa gorsa adda addaa sheeka keenya guddarraa jalqabee waa hedduudha asirraa dabraa ture. Irra guddisnee gaa inshaallah Rabbii keenya galatoonfanna. Rabbii haala kana nu mijjeessee ilmaan keenya bakka diin itti baratan, bakka barumsa akaadaamii fi amantii fi itti baratan Rabbiin nuuf kenne. Beekisa ka alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Beekisa ka hundi keessan alhamdulillahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Gisa ka bakka takka alhamdulillahi rabbil aalamiin. Abbaa iddoo kana Rabbi jannataa kennuuf, yaa Rabbi jannataa kenniif. Sheekh Abdallah Rabbi jannataa kennuuf, qabrii isaa caffee jannataa Rabbi haa godhuuf. Khayrii asirratti dalagan sana hundaa wasa qabrii Rabbi haa godhuuf, qabrii isaa ifaa Rabbi haa ibsuuf. Diiniin bakka kana ibse Rabbi isaa haa ibsu. Itti aansinee ammallee maatii barattootaa kan ilmaan keessan kaffaltii irraa kafaltanii, nyaachiftanii, dhuysiitan, obaaftanii asiin gaattan Rabbi isin haa galatoonfatu. Ilmaan kan Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Ilmaan keessan keejiin eebbifamaa jiran, kutaa takkarraa dabraa jiran, ol deemuu jiranii bakka Rabbi isin haa ga'u. Ijaantu Rabbi irraa haa qabu. Isinilleen gartee egaa ilmaan kanarraa Rabbi isin haa gammachiisu. Hiree ilmaan keessan Rabbi isin haa agarsiisu. Ilmaan keessan har'aan tana keejii eebbiftanii digirii fi mastaraa fi doktora hanga eebbifamanitti umrii Rabbi isin haa dheeressu. Kanaaf insha Allah akkuma asirraa warreen sagantaadhaan nu dabarsaa jiran insha Allah bakkaatti xiqqaate dhugaan arguu jirra. Hawaasni keenya bakka taa'u dhabeetiin dhadhaabbatu jira. Saniif taa'aa jechuun namatti ulfaata. Garuu immoo hanga dandametti ilaal amma daawaa reefuun tana isheen godhan sanfa wallaahi hedduu akka waan lafa galna qabtee fakkaate jechuudha. Ilmiin babbareeduun akkasii hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wasalaam mimmi'aawaa kanaa fi Qur'aana Rabbii kabajamaa kana sheeni asirraa nutti himaa turan, laakiin ammoo heddummina irraa kan ka'ee fi namni wal keessa yaa'u irraa sagaleen hedduu dhagamaa turre. Inshallah naamusaan gaa hawaasni keenya hawaasa naamusaan beekamu, hawaasa wal dhagahu, hawaasa kabajaa qabu, hawaasa ulfina qabu, hawaasa diin bira dhaabbatu, hawaasa diiniif waan barbaachisu hunda hawaasa kafaltaa waan taateef hedduu namaa hun dhibdan. Inshallah jazaakumullahu khairan, Rabbi isin haa guddisu. Baay'ee wanni jennu ammallee sagantaan hanga dhufte inshallah itti fufa. An gabaabinaan asuma irratti dhaabaa. Ulfaadhaa kabajamaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.